Ani haadha jechuun jedhama. Dammaa Falamaa urgaa biyya kana Awustiraaliyaa dhufe urgaa 20. Gammachuu Nuurasuu Waaqoo jedhama. Yookaan abbaa jechuuti. Ijoolleen afaan haga waggaa lama afaan sirriitti haasa'an. Afaan kenna malee ingiliffummaa sirriitti hin danda'an. Achiin booda ammoo yoo kindarii deemuu jalqaban iskuulee yoo jalqaban gara ingiliffaa jijjiirama. Maaliif saayiban qabanii afaan kana namni nuun haasa'an jiru jedhanii didan. Afaan kana beekuu qabdanii jennee itti himnu gayaa ta'uu didi. Cheerchiin dhaqanii cheerchiin yoo afaan Oromootiin deema. Faaruu afaan Oromootiin dhaga'anii sanirraa ka hafe numanumatti waan isaa waliin haasofna afaanuma kennaa isaan waliin haasofna afaan Oromootiin jechuudha. Ijoolleen asiin dura biyya deemanii turanii dhaqanii biyyatti akka oota isaanii kunoo ilmoo hoolaa kanneen kunoo hammatanii waliin taphatanii gammadanii galan sawaa arganiif ammallee nullee caalaa ijoolleen lamaa ta duraa achi dhaqanii afaa ofiitiyyuu qaqara dhiisuuf barbaadan baratanii deeman. Ijoolleen amma xixiqqoo istiil isaan afaa Oromoollee irraanfataa deemanii tuwwan waan sanii waan mataa qabatanii jiraniif aayichuuf beekaan haasa'uu hin barbaadan amma.